Sharabo, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mustabaa keenya akkami nagaa? Jirta aba gurbaani badda kaasiyaadee bar. Maanni badde naan jettaa yaraboo keenya anumaa guutee mi'aansuma qofaan namani badde naan jedhu harkeewoo anumaa bakka guutee bakka deemanii Mustafaa Mustafaa nama jedhanii mee ilaali ansuma qofaan ni badde naan jee amma ni badde jechuu kee kanaaf hangaan gammade suma qofaan nama na yaadus qabaa bagaan arge. Ee yaa Mustabaa keenya baran dhugumattiin si yaadaa ni beektaa amma as ji'a Ramadaanaa ka dhufe kanaan dhiiru magalumallee ol hin babahu jeetiin nama meeqa si gaafadhe warra magaalaa ol dhufu Mustabaan eessatti hafe dhiiroo dalagaa itti jabaate moo warri baadiyyaa kun beekaa akkanaa sharaf si gaafata jee namni si himelleen hin jiru. Ee yaa sharafoo keenya ni beektaa laa warri baadiyyaa kun ammaas duratti yeroo iidaatiif yeroo ramadaanaa kana ifaa tokko laallanna ammas heddumaateetti wama wal ilaallannu hin qabnu hundi wal nuuf fakkaatee kanaa soomanaaf ife kanaa iidaa ife eddan beeknu hundi ka magaalaa ibsattuu fi ka iidaa ibsanis wal naf fakkaate miilaan beetumaan mee namuma keenya irraa oduu fuudha jeetiin dhufe odeessa. Tasanii haftuuti Mustabaa keenya taniin siin jiru mee nama hundatti laa akka walitti aara qabnus warra baadiyyaa gaafaan baadiyyaa yeroo hedduu yaa'ii tanaan guddadhaati narraa himi deddeemi afoonaan illaa isiniin jee sharaf afoonaan illaa isiniin jee deddeemi narraa himi yaa booleessa kiyyaatummaan gaa bardeesi narraa himi ramadaana kana keessa yoo garaa lolaa naa qabaatan ramadaanii namaan qeebalamu jedhanii hedduu yaadda'u jira amma guyyaa lameen Kunoo arra sadii sadeenin soomanaan akkanumattiin shakkaa soomane. Deemi narraa himi yaa obboleessa kiyya. Afoonaa illaahi isinin jee jiin shara. Way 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 neeni maa tasanii rakkoon qabu baran silaa siin gaafachuu dhufe yoo edaa ramadaanis sadi bule sadi soomman hin jettuu kiyya umu osuma naa himu jirtu sadiin soomanee naan jette bar sadiin kanaa waa naa qabeelamee fi naa qeebalamu baatee rabbii beekaa jechuu jirta. Duuba re'ee bara ansumaan gaafadhaa hojjeetiin dhufe ifaan magaalaa kunis waa walitti dhaabbatee ni bu'u. Maali zamana kana wallee abrii garagalee ifaan akkanuma walitti dhaabbatee ifa ol beesumaan sharaf keenya san gaafadhee hubadha jeetiin dhufe. Yaa sharaf keenya takkanaati unu sadii bulee beektaa sadeen kana qarii ittuma guuttanna malee silaa unu dura soomantaniiti. Hangi ganda keenyaa san waa takka itti kunu narraa qabii nyaachuu jirra guyya sadeenu. Maal jette Mustabaa keenya? Way way wayita kanatti hin dubaran dhugaan seene dhugumaan hin soomanin guyya sadeen. Way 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 rakkoo qabdan bilbiltanii nan gaafattanii? Maal bilbilan qabdanii? Way way rakkoon qabu hayyee daatti guutataniiti. Hayyee biitti bayyanattee jirti. Amma asitti bilbilaan na gaafadha. Takkii bilbilaa ijaabbachaa isin nama sammuu qabu ta'a. Baadiyyummaa irraa bahaa dhugaamaan baadiyyaa keessa jiraattan illee sammuun baadiyyaa ta'uun mashaqqaadhaati. Mustafaa keenya akkam taatan way haala biitti akkanatti toltu kana keessatti maaluma hin ta'amu biyya rakkoon qabu hojiitti guutatanii. Dhiisi gaa sharaf keenya atis ramadaana kanarratti wayii sallee harka qabatee ganni bo'o inni ituma si eeyna. Way wallee waa akka durii nu harka jiidhuu ni dhiifte. Duratti ayyoo fi abbaallee sumaa gabbu'ee ramadaana kana waa fidaa fi naafi warri kiyyalleen suma galaan ollaa sharaf kiyya. Adallee suma eeyna dhiira garaf gadi hin bu'u ramadaana kanaatu guyyaan hafe jeetiin suma hubachuu ol ba'eeti. Hayyee gaa akkanaatiin siin jaa sharaf keenya. Sumaan eega dureen amma eegadda na baafte dhiise rakkoon qabuuti. Inshaallah inshaallah rabbiin gartee warra baranaa dabartee bara hegereessa rabbi nu haa godhu hedduu amma godhannaati dhiisi gaatiis rabbi nagaa fayyaa sitti haa ta'uunis mee gadiin deebi'aati. Naga yetti gaawwan fiddullee ayyuma abba fida dureenuu isaan magalaan hin oola achuma gaffid.